Ji'a sadiiti herreegan waliin herreegee hin beeku. Inni busy ta'e waan busy ta'eef herreega takkan waliin herreegee hin beeku. Nu hanga ta'e tokkollee meeshamaan fidaa, hanga ta'e tokkollee akkaawuntii irratti darbaa. Allaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtanii guys? Nagaa fayyaa wallah, alhamdulillah rabbil alamin. Mee akkam jirtan? Har'a suuqii keessatti inni isinii waraabaa jirra. Homaa gochuu hin dandeenye jechuun dalagallee plus ደግሞ maal isiniif fakkaate? Wallaahi kiyyaan baay'ee nutti aaree jira. Mee nagaa jeen. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii, hordoftoota Hayaattuu? Maal isiniif fakkaate? Har'a maal qabattanii dhuftan jechuun keessanii oolu. Wanni nu qabanneetiin hin dhufne wallaahi waan guddaa miti. Garuu keessatti yoo gadi ilaalan guddama. Maaliif? Kiyyaa aarsinee jirra eeyyanii. Suuqii hodda nu banee ji'a 3, ji'a 3 ifaajeetiin nu banee. Wanti yeroo kana wanni hundinuu challenge, guys, challenge, challenge gaafata. Suuqii bareedduu nu banee irratti illee immoo wannollee kana iddoolee iddoo gabayaa qabdu baay'ee gabayaa qaba. Garuu nu akka tasaa ta'eetiin namni hin dogongoraa miti, baay'ee nature namni hin dogongoraa. Yaa dogongorree hin aarsinee. Akkamiin fakkaate? Ji'a 3 odda ji'a 3ti herreegan waliin herreegee hin beeku. Inni busy ta'e waan busy ta'eef herreega takkan waliin herreegee hin beeku. Nu hanga ta'e tokkollee meeshamaan fidaa, hanga ta'e tokkollee akkaawuntii irratti darbaa. Ji'a 3ti herreegan waliin herreegee hin beeku. Inni busy ta'e waan busy ta'eef herreega takkan waliin herreegee hin beeku. Nu hanga ta'e tokkollee meeshamaan fidaa, hanga ta'e tokkollee akkaawuntii irratti darbaa. Ji'a 3ti herreegan waliin herreegee hin beeku. Inni busy ta'e waan busy ta'eef herreega takkan waliin herreegee hin beeku. Nu hanga ta'e tokkollee meeshamaan fidaa, hanga ta'e tokkollee akkaawuntii irratti darbaa. Ji'a 3ti herreegan waliin herreegee hin beeku. Inni busy ta'e waan busy ta'eef herreega takkan waliin herreegee hin beeku. Nu hanga ta'e tokkollee meeshamaan fidaa, hanga ta'e tokkollee akkaawuntii irratti darbaa. Ji'a 3ti herreegan waliin herreegee hin beeku. Inni busy ta'e waan busy ta'eef herreega takkan waliin herreegee hin beeku. Nu hanga ta'e tokkollee meeshamaan fidaa, hanga ta'e tokkollee akkaawuntii irratti darbaa, hanga ta'e tokkollee yaa ittiin fayyadamaa. Duubellee kenna. Duubee maa kennitan nuun jedhe. Duubee qarshii guddaa kennin. Duubee akkamii argatan? Mee isin bakka kenna bu'aatinii mee ilaala. Namni tokko ofii araanni bunaa na qabee jedhan buna nu argattani. Namni tokko bishaan na bitachuu barbaade qarshii abee rakkadhe hojii hin argattani. Namni tokko in case daabboon waan as keessa gurguramu ta'e daabboo barbaada hojii qooqan du'in jettani in je'amu namatti ulfaata. Immoo baay'isee immoo hojjettoota mootummaatti guddata naannoo kanatti. Hojjettoonni mootummaa kun immoo ji'aan namaa kafalan. Ji'aan malee isaan daily cash collector miti isaan. Ji'aan namaa kafalan. Innaa kana kanatu baay'ateetiin je'e malee yookiin faayidaa kenna wallaallee yookiin dalagaa wallaallee yookiin akkaataa itti jireenya wallaalleetii miti. Innaa kiyyaan baay'ee aareetiin jira. Ammallee nuttuu dhufne aaree akka badaa aareetiin je'e. Namaan isiniif fakkaate? Bakka akkamii kana goone malee nu yookiin dahaaban isa bitanneeti miti. Sirri suuqiin hin hojjetti, yoo atta xiqqaate guyyatti 5,000 6,000 ol hojjette. Akkam naannoo keessa baay'ee baay'ee customerillee jajjaba qabna, maashaa Allah, hin bitatan. Namni immoo seeraan fayyadama, seeraan fayyadama baay'ee yommuu jennu. Ani biyya Arabaa hojjedheetiin ture. Wanna an ji'a 3tti argamu suuqii tanatti haga ji'a 2f hojjedhe ji'a tokkotti ka'anii achi ji'a 3 argamu san asitti ji'a tokkotti hojjetaa ture. Hin beeka, sirriitti beeka, amma detail beeka, dura hin beeku ture. Suuqii jechuun baay'ee baay'ee hunnoomattuu fassaranii miti. Maal isiniif fakkaate? Wannummaan fiddan meeshammaan gosa hundaa ka dhufu kunu hunduu ka bu'aa qabu malee ka wannoo qabu hin jiru. Wannummaan irraa bu'aa hin buufanne tokko hin jiru. Yoo xiqqaate ati xiqqaate maastikaa birrii takkaatirra birrii shaniitirraa bu'aan isaa guddaa guddaa isiniin jedha. Meeshaan immoo hoo daddafee namarraa uume bu'aa qaba malee hunnoo hin qabu. Innaa qarshii ittiin bana ittiin fidame san qabatee deebi'ee yoommoo tirfii ofiitiin yoo akkanatti of sochooseetiin hin jedhe baqaa wanti suuqii gahu hin jiru. Maasha Allah, tabaarakallah. Ani biyya Araballee hojjedhe, cinqillee arge, mana namallee hojjedhe, waa hunda argee jira. Barumsa keessatti illee challenge guddaa argee jira. Innaa waan kana ta'eef nu wallaallee balleessaaf odoo hin ta'in kiyyaan aarsinee, kiyyaan jiru ofii ilaalaa hin jiru, mana ofii ilaalaa hin jiru, kana na barbaachisa jedhaa hin jiru. Waa hundaa jiru isaa hundaa nuuf jiraataa jechuun dandeettanii, keessattuu anaaf jiraata. Ana wanni inni naa hin dalayne, wanni inni naa hin goone hin jiru. Suuqii kanas anaaf bane. Waan kana ta'eef bakka maastikaan dibbirtii namarraa balleessaa bareeda. Nama waliin illee yoo qaaquu Maastikaa wayya. Isa waliin qaaquu caala. Garuu zikrii godhuu zikrii godhuu. Indee zikrii kataru maaltu jira ree? Zikrii jechuun the first life, jiruu isa duraatiif zikriidha. Wallaahi. Innaa waan akkasiisanii suuqii keessa jirra, nama to'annoon itti dhufeetiin hin jee fayyadamu. Innaa waan akkasiiti, alhamdulillah rabbil aalamiin, bareedaa, wanti hundinuu bareedaa. Wallaahi mana arabaatitti gubatuun hin jiraame. Waan haga kana qabaatu jechuun advantage guddaa isa fagoo, wallaahi akkana jee ibsuu hin danda'u. Innaa eeyyanii duubee ani isin kenna, zabiiballeen hin kenniti. Hin kennina, nu lachuu hin kennina. Inni hoo nu kenninuus hin beeku, nu biras dhaabatee hin beeku. Bakka inni atti haarawaa ta'e duubee immoo duraan kenninaa nuun jedhe, namaa wal loltan naannoo kanatti nuun jedhe, nama tokko isinii wal lolu agayee isin hin dhiisu nuun jedhe. Garuu nu sammaraa dhiifneetiin hin kennina kaa, nama waliin jiraachuuf hin kennitaa bara, nama waliin yoo jiraatu namni hin kennaa bar beektanii, yookiin namni of jaalataa ta'a, of jaalataa ta'e selfish ta'a, rabbillee jaalatu indee. Nama rakkataa baay'een nama qofaa bara, iddoo akkanaatiin nama rakkataa baay'ee qormaata, iddoo qormaata jechuu hin dandeettan. Innaa waan akkana kanaati malee nu of jibbinee yookiin isallee aarsuuf barbaanne osoo hin ta'in, kiyyaa eeyyen guyyaa sana hordoftoonni illee barreessaa turtan, kiyyaan amala tanaan dura nus amala akkanaa irratti hin beeynu, nu ana haarawaa natti ta'e, kiyyaan haarawaa natti ta'e, mucattiin silaa inuun beeytuyyuu inni isa inuun beeytu, inni barumsallee iddoo dalagallee waan tureef inuun beeytuyyuu, isiin ana haarawaa natti ta'e. Mucattiin baqaan suuqii sana hin seenu naan jette, hin seenu, suuqina sana hin seenu, idaa kiyyaan amalli isaa akkana innaa irra namaa hin darbu, hin seenu, yoo inni je'uunsa, yoo inni maa akkana gootan jedhu sanuu keessanii nu seensisaa kaayaan turte, keetuma nu seensisi jetti. Innaa waan kana ta'eef waan akkasiiti. Isallee dhiifaman gaafannaa, yoo nu sarme yoo ofe bilbilee waameetiniin dhiifama hin gaafannaa. Isinillee barkiyyaa akkanaa miti jedhanuu barreessa. Akkanaa miti, sirriidha, garuu namni nama waliin jiraatuu fi namoota ji'aanii kafalatutu jira, sansaniif kennu maali? Ji'a bakka maal godha, comment kanaan nurraa gadi laaffisaa malee nurraa hafeetiin hin jira. Baay'ee nu yaachisee jira, maal gochuu dandeenya ree? Waa sila nama itti kennine odoo jiin hin gahinii birri fidi jennaan ree, shame አይደል እንዴ? Shame abar hin dubbatamu. Inni waan akkasiiti. Isinillee dhiifama nurraa ta'a, balleessine, inni akkana nuuf jecha ifaajee nu jechuun faayidaa wanna kanaa gadi xiqqeessulleen baay'ee baay'ee jechuun innillee kanumaa ka'aare, faayidaa wanna kanaa gadi buusuu keessantu na aarse, akkamitti ka jedhu bakka sawochni nullee namaa dogongorree jirra jechuudha. Ani ammallee yoo ta'e ammaa achillee aan duubee makiinaa natti fakkaata, duubee akka organnare, ka rabbiin sodaatiin waa deebisu, ka dhiise haa dhiisu. Bakka rabbi madda barfanna malee aan duubee makiinaa ammallee yoo ta'e namni natti ulfaata waan ta'eef waan akkasiitti isiniin ja'a, isin jaaladha, isin kabaja, iddoo guddaa isiniif qabna. Share, like, subscribe nu bu'aa banaataachuu nu guddisaa. Mee yoo xiqqaatti mee 10,000 nu galcha, 10,000 nu galchaa. Mee Oromoo tiyyaa, Oromoo tiyya, guys, mee bannaataachuu please, mee 10,000 nu galcha. Ima nu galchitan hin dandeettan, wallaahi tun isin biratti salphaa, isin tuni isin biratti waan salphaa keessaa is very easy, wallahi easy wayiiti. Mee nutti jabaadhaatiin je'a, galatoomniif qaba isin je'a, ijoollee tiyyata biyya arabaa. Mee atillee chabjeen kan nagaa jeen bana si yaadaniyyoo Eenka. Lama jennee irraa mire. Ee, bakka chabjeen kan mee share nu bu'aa jeen, like nu bu'aa, subscribe nu laalaa seeraan jeen itti. Yaa like, subscribe nu godhaa, kiyyaallee ammoo waamne dhiifama gaafannaa, isinillee dhiifama nurraa ta'a, balleessineerra, yeeyyanii duubee kennuun badaadha, namni baasee dafee namaan galchu waan akkasiiti baqqamee.